Waldaan keenya tuna qabutee waldaa mantaatu sagantaan ambaasanii utuu waan irratti ta'an jiru ta'e maalitti faarfatu inni lallabu maalitti lallabu utuu ani jiru ta'e waldaa ittiin dhaabattu maal baay'isaa maal naasaa biyya beeka waan akka hundumaa waldaa keenya ittiin baasa waan baay'isaa haasa'uun barbaada yaa waldaan dubbattu galmee keenaan kurnoo meeqan kaffalaa caalbaasii meeqaan hin bitaa torban galmee keenya kana gashidha waa'ee naasa'u beekta waa'ee isaa kanaafu ammas birriisa ta'u rakkoo qabu waan hundumaa nan guutaa waan haasa'amaa jiru kan gonfoo jedhamu kan na dhowwachuu qabu kakkoo ta'uu qabu
Malo, malo, malan dubbata kaagana. Malan jedha kaayaa ijoollee koo malan sinii jedha kaagana. Anoo yeroo isin faarfattan garaa guutuun hin faarfattu natti fakkaate. Dhugumaan ayyaanni waaqayyoo waan sanarra jiru natti fakkaate. Hinna salphistan, hinna qaanessitan. Malan jedha gaafa abbaan koo dhufu. Malan jedha gaafa hirsinis namaa koo dhufu. Malan jedha gaafa nina fudhachuu dhufu. Egaa ani malan deebisaafi. Inni faarfataan wal tuffatu. Jaalalli singidduu hin jiru. Tokkummaan singidduu hin jiru. Kanaan iddootti hirsinis namaa koo fudhatu. Iddoo jaalalli hin jirre hafuurri qulqulluun akka hin jirre beektanii. Naqaanistan maalan sin godhe ijoollee koo. Hinna salphistan. Sanyii abbaa koo facaasanii natti laate. Goodaatti gattan. Biqiltuu baay'atoo biqiluu qabuuti. Dubbii sagalee waaqayyoo dubbachuu dhiisuu keessan irraan kan ka'e. Cooni ganii badan. Maaloo yaa ijoollee koo maalan isin godhe. Mana koo ashwaanatti ijaartan. Yoo qilleensi dhufee na raasa. Yoo biyyi raafamee na raasa. Ani maalan qabane isin malee. Maaliif na salphistan? Maaliif kanan gootanii daa'imtan? Isa sin arga jiru maaliif mirgatti salphistan? Maaloo maalan isin godhe? Maaloo maalan isin godhe? Maalan jira gaafa isin siroo godhu. Maal baatanii gaarsaa dhaqaqa. Maal jenna beelatti maame? Inni abbaa qabeenyaa qabeenyi kan Kiristoos akka ta'e beekture. Inni faarfatu faarfannaa Kiristoos bira akkasiif kennama hin beekture. Inni lallabu inni raatu kana godhanii si laatee. Maaloo na salphistan? Ani waan hin jedhu qabu. Waan hin dubbatu qabu na salphistan. Waan hin jedhu qabu na qaanessitan. Warruma mana koo keessaa ture qaanessi. Warruma isin motu na qaanessi. Bineensaa fudhattan dhaloota koo. Inni qaanessitan. Maaloo ammas yeroo jiran keenya. Maaloo deebi'a. Dhugaadhaan dubbii sagalee waaqayyoo dadhabna. Akkanni nutti gammadutti dubbii isaa dadhabna. Maaloo hin deebina. Yaa sana yaachuu deebi. Yaa ishee faarfattu deebi. Ayyaanni kan Kiristoos malee hin jiru. Maaloo hin deebina. Mootummaa isaa ni qabsina. Gaafa nu dhufee nu fudhatu immoo nu qulqullinaan gara waaqayyoo deebina. Maaloo hin deebina yaa ijoollee koo. It's
መቼ ዝም እንላለን መቼ ዝም እንላለን ሁለተኛ በዚህ ስም አትናገሩ ቢሉን መቼ ዝም እንላለን መቼ እንችላለን እኛስ የተሰቀለው ክርስቶስ እንሰብከዋለን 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 እኛስ የተሰቀለው ክርስቶስ እንሰብከዋለን እንሰብከዋለን እንሰብከዋለን